Barana na dhiisii bara sin kadhadha. Mee waa tokko hin qabu jireenya koo hadhaawaa cubbuudhaan fe'ameen ba'aa guddaa baadha. Tasgabbiis hin qabu oliif gadan kaadha hiddaa firii hin qabu oliif gadan kaadha baruma baraanuu baalan harcaafadha lafa balleessuu koottis kinoo nan saalfadha. Obsi kee addaadha waa hunduma caala obsa akka haadha. Mee carraa tokko naaf laadhu abbaa koo sin kadha. Maaloo na dhaga'i yaa Waaq sin kadhadha. Firii narraa argachuuf dhuftus na abdattee bara 3 guutus natti deddeebitee. Homaa narraa dhabnaan baay'istee gaddite ana dhaabuu keettis tasuma gaabbite. Eega firii hin buusne baala qofa taatee muraatii balleessaan jedhin murteessite. Carraa tokko naaf laadhu barana naaf obsi firii gaariin buusa eebba kee naaf cobsi. Firii gaariin buusa eebba kee naaf cobsi. Akkan hin qaanofne cubbuu koo naaf dhoksi, bokkaa kee jaalalaan keessa kiyya jiisi, carraa ishee takkittii kana naaf eebbisi, bara sin kadhadhaa barana na dhiisi, bara sin kadhadhaa barana na dhiisi. Anis siifan ta'a abshaala akka bofaa, baafadhee tan gata qola durii moofaa. Egaa carraa tokko adaraa naaf kenni, bokkaa kee argannaan nan rukutu bonni, dikeen itti guuraa yaa gabbatu qonni, daraaren siif buusa anis hidda waayinii. Gooftaa carraa tokko sirraa nan barbaada, ati naaf laannan siifan gala waada. Firii gaariin buusee anatti gammadda. Barana naaf dhiisi waaqa koo sin kadhadha. Gaafa dhuftee na laaltu atis ni gammadda. Kanaaf nan dhoowwatin adaraa atisi baala qofa ta'ee hin balleessu maasii. Carraa ishee takkittii tana naaf eebbisi, barana sin kadhadhaa, barana na dhiisi. Barri Yohaannisis darbee kan Maatewosiin na eebbisi. Barana na dhiisi, bara sin kadhadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 13 lakkoofsa 6 hanga 9 irra jechicha fudhatameedha. Bara gaarii isiniif.